kabajamtoota hordoftoota keenyaa waa akkam nagahanaa jirtanii ani galanna haa ga'uu torban akkamitti isinii darbaa jira. Anilleen fayyaadha. Waaqaaf galata galanna haa ga'uu. Har'a wanta haaraa isinii fidee dhufe wanti haaraa maalidha? Waa'ee paaspoortii ilaalchisee too jechuudha. Seera haaraa bahetu jira waan ta'eef waa'ee kana mee wanta tokko tokko isiniin jedha jechuudha. Kabajamtoota keenya waa'ee paaspoortii ilaalchisee paaspoortiin haaraa baasuu fi paaspoortii haaromsuudhaaf qajeelfamni haaraa bahee jira. Qajeelfamni kun dursa paaspoortii haaraa baasuudhaaf tokkoffaan wabii waraqaa guyyaa dhaloota keetii fi waraqaa eenyummaa kee kan haaromfamaa ta'e barbaachisaadha ta'uudha. Garuu haaraa kan argachuudhaaf ji'a tokkoon yookaan immoo ji'a tokkoon ol fudhata jechuudha. Paaspoortii akkuma isiniin jedhee paaspoortii haaraa baafachuudhaaf jechuudha. Tokko guyyaa dhaloota keetiif waraqaa eenyummaa keetii argatte jechuudha. Gandarraa fudhatta kana hundaa jechuudha. Inni biraa paaspoortii haaraa kana argachuudhaaf akka duraanii guyyaa sadi guyyaa afur ittiin argatte jechuudha. Ji'a tokkoon ol akkana turteet argatte jechuudha. Haa ta'u malee rakkoo adda addaatiin saffisaan paaspoortii haaraa yoo baafachuu barbaadan kanneen armaan gadii guutuu qabdan jechuudha. Tokkoffaa dhimmi ittiin deemtu kan hojii yoo ta'e biiroo ati itti hojjettu irraa xalayaa eenyummaa keetii kan seeraan barreeffamee fi waraqaa eenyummaa kan biiroo si barbaachisa jechuudha. Asirratti maalidha? Dhimma ati itti deemtu himuu qabda. Inni biraa immoo jechuudha bakka ati jechuudha kampaaniis haa ta'u dirijitii keessallee haa ta'u bootaa ati hojjettu sanarraa waraqaa barreeffama sanarraa fudhachuu qabda jechuudha. Kana kan ta'uu qabu jechuudha. Inni lammaffaa qorannoo waraqaa hospitaalaa yookaan immoo kan kiliinikaa yookaan riifeerii si barbaachisa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf akka tasaa ta'eetoo dhibeen adda addaa si qabuu danda'a. Biyya alaa ittiin deemuu dandeessa. Achitti qoratamtuu dandeessa waan ta'eef riferii kiliinika irraa yookaan immoo hospitaala irraa yoo si barreessan hatattamaan si baasan jechuudha. Kana bakka akka duraanii guyyaa sadi guyyaa afur keessatti hin bahu. Seerri baay'ee ulfaatee jira jechuudha. Inni sadaffaa heeyyama jireenya biyya alaa kan yeroo isaa hin darbine si barbaachisa jechuudha. Inni afaffaallee inni biraallee immoo beellama imbaasii yoo qabaatte kanaan hatattamaan paaspoortii argachuu dandeessa jechuudha. Fakkeenyaaf beellama imbaasii jechuun maal jechuudha? Namni wayii jechuudha si fudhachuu heeda waan ta'eef biyya alaa ta'eetu hatattamaan viizaa yoo si baase viizaa san qabattee too jechuudha. Eessa deemta? Immigireeshinii deemta jechuudha. Viizaa san ilaalanii too jechuudha. Paaspoortii haaraa isinii baasuu danda'anii jechuudha. Inni shanaffaa illee immoo paaspoortii yeroo isaa darbe qabattee dhiyaachuudhaan kana kanallee ilaalanii too siif baasanii jechuudha. Yookaan immoo paaspoortii ekspayar deetii ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo ati bara 2015 itti baafteetoo kuma lamatti yoo ekspayar deetii ta'e isa san qabattee yoo deemte hatattamaan siif baasanii jechuudha. Inni biraa immoo jechuudha walqunnamtii kaampaanii gurguddoo waliin yoo wal beekte sababa saniin paaspoortii haaraa baafachuu dandeessa. Dhiifama waliin garuu duratti kan isinitti hin himne osoo hin himne bira darbe maalidha? Qarshiin paaspoortii haaraa ittiin baastan qarshii 600 kan qarshii ittiin baastan jechuudha. Fi kaardii guyyaa dhaloota fakkeenyaaf qarshii paaspoortii haaraa baasuudhaaf wanta 3 isin barbaachisa. Tokko birrii 600 isin barbaachisa. 2 kaardii guyyaa dhaloota keetii fi waraqaa eenyummaa keetii isin barbaachisa jechuudha.
Kan biraallee immoo paaspoortii haaromsuudhaaf garuu qarshii 100 qofa isin barbaachisa. Qarshii 100 isin barbaachisa. Paaspoortii bari baasuudhaaf immoo garuu waraqaa eenyummaa yookaan immoo mattaawaqiyaa paaspoortiin akkamitti akka itti bade gandatti hin taheetu jechuudha. Gandarraa waraqaa barreeffama immigireeshinitti dhiyeessuudhaan siif baasanii jechuudha. Yookaan immoo isaa kino poolis maasrajaa jennu saniin jechuudha. Amaariffaan jechuudha. Mattaawaqiyaa fi poolis maasrajaa gandarraa barreessiteetu immigireeshinitti dhiyaachuu dandeessa jechuudha. Ijoolleen umriin isaanii waggaa 18 gadi ta'an garuu paaspoortii baafachuudhaaf yoo barbaadan kanneen armaan gadii isaanii guutuu isaan barbaachisa jechuudha. Ijoolleen umriin isaanii 14 haga 18 jiraniif waraqaa wabii guyyaa dhalootaa isaan barbaachisa. Gurdufootoo lama isaan barbaachisa. Abbaa daa'imaa yookaan immoo haati dhaqxee paaspoortii isaa baasuu barbaadde jedhama. Kana waan ta'eefu yeroo ammaa kana ijoolleen biyya alaa jirtan Itoophiyaa dhufuudhaaf yoo barbaadan jechuudha. Tokkoffaa paaspoortiin keessan gadabiin isaa yookaan immoo yoo haaromsuu barbaadan jechuudha maalaa qarshii 100 isin barbaachisa. Kana isin barbaachisa. Paaspoortii bari baasuudhaaf akkuma isin jedha jechuudha. Tokko gandarraa paaspoortiin na jalaa bareettanii too jechuudha. Gandarraa waraqaa barreessuudhaan isinii baasuu danda'an jechuudha. Kana kabajamtoota keenya wanti haaraa yoo argame illee wanti ho'aan infoormeeshinii adda addaa akka isinii dabarsuu barbaadan yuutuubii kiyya diidaatiiv kan jedhamuun sabskiraayibii gochuudhaan akka nan irraanfannee torban gaarii isiniin haa ta'u nagaannaa jedha.